Bas wanni nan jechuu fedhu ni beektaa? Yaani micoo tana hoo ka gurguratte taates aadiidha. Ilmoo teeti. Sah walla laa? Akkam ilmoo nama akkam ilmoo ta'een gurguradha? Yaani bakka hoo. Atamma ilmoo ta'een gurguratta? Yaani hoo haalli kiyya akka haala keetii taate numan gurguradhe aadiidha. Lakka abbaan gurguranne illee ana waa takka waa'ee isii natti haasa'e. Hayee tamam hoo biyya galfattellee. Waa'ee isii waa takka ani Maali achi haa micoon tun ammaan tana haadha bira hin jirtu. Masruufa feeti. Higa. Aniin tun ilmoon ilmoo magantaadha. Hoon ilmoo siya dhala isoo isin akkana taate waan hin feeneef. Si jedhe aannan illee maan taane. Ilmoo teetiif tana Masruufa. teetiif tana wanni wali fidu maali? Hii maali? Obboleeyyan. Hmm? Obboleeyyan. Kalaas kanaafuu guyyaa dhuftu sana gaafadhu. Laa. Amma misaala afaan biroo eessuutti hin jiru bar. Wani nan jechu jiru masalan hoo isin aannan feete. Hoo isin faadaallee feete. Yaani masruufaa jiraami. Namni guddaan masruufa jedha. Fama baala yaani ilmoo tokko saniifuu yaani saa'iduun barbaade yaani masruufaan kan nuuf fedhe. Hoo isin jirtee silaa natti himtee bareeda ture. Akka isii kana sana naa kenni. Eh? Akka isii kana sana naa kenni. Akkam? Hmm? Akkam? Masruufa isii kennuu masruufa kennuu barbaadee bare? Eh? Nakkeen anatti fayyadama. Kalaas. Micoo finji ati eesh dakhalak? Nyaattee dhuguutti hin jirtu? Mucoonis nyaattee dhuguu jirti bakka anaa olii jirti mucoon kalaas bakka ajaa'iba. Eesh bakka anaa olii? Bakka ajaa'iba kan isin jedhe kana. Eessa bakka ajaa'iba kan masruufatti yaani atiin kun dalagaa irra hin jirtu? Yaa akii nama anaa olii nama ajaa'ibatti musha irraa miti guyyaa isin guddattillee akka yaani darajaa Yoo guddaa. gurguradhee jiha. Hatammoo yaani yaada bira qabda? Yaada biroo yaani jiraami. Maallaqa hayyee siif hin kennallee. Mush kanaa miti. Hatta doolaara 5000 illee siif hin kenna. Mushkila hin jirtu. As kennu dura. Eessa jirti mijoon? Dura as kennu. Siif hin kennaa hin jee. Dura as kennu jedhee. Siif hin kennaa ati nan amantu. La Namni hundi akkuma keessa seeta. Birrii argu malee amanu. Yaani natti himta bakka micoon jirtu. Birrii argu malee birrii agarsiisu. Birrii hoon si garsiise bakka micoon jirtu natti himta. Dura birrii ijaa argee. Natti himta! Natti iyyiin abbaa birrii ijaa argee sin jedhe. Natti himta isin jee barate. Maal si wanni sitti maal? Bakka isin jirtu. Hangareefu kabajaadhaan isitti dubbachuu jira sax wallaalaa. Ammoo yaani akkam na godhu dare. Dubbadhu haati. Akkam na godhu jirta jettaas akkam na godhu feeteetta anumaatu. Yaa akii mucayyoo bakka isin jirtu anuu hin beeku. Kif hin beekne kif hin beekne. Kalaas anuu hin beeku reewwanni biraa maal? Sababni. Kalaas hin beeku hin beeku. Keef hin beekne keef hin beekne haa? Keef? Eessa keessa mucayyoo ni gurguratte moo? Haa ni jeefte moo? Yaa akii wanni. Biyya galchite moo? Natti himi. Haa namoota erta kan dara. Bagaan si hudhe os. Eessa argatta? Gaa jilbeeffadhu. Nuu taa'i. Taa'i sin jenne jilbeeffadhuun sin jenne malee. Maal balleessee jilbeeffadha? Jilbeeffadhu jilbeeffadhu haa. Waa. Ati hanga yoomiin na tuffatte akkanatti haa? Akka yoomiin na tuffatte akkatti? Maal balleessee tuffatte? Maa akkamiin na tuffatin haa? Ani maal balleesse wanni an balleesse maal? Wanni ati balleessite moo? Wanni ati balleessite gizee naamusan sojaase haala nafsiya qabdaa'ee naan jetta. Osoo maal dalaguuti? Dafi! Amma hin ga'uure. Dafi deddeemi yalla بسرعة. Way ijoollee maanta adda addaa barachuu jirtu na fakkaata. Harre. Maqaa horii illee na balleessite wallah. Jechoota siin jiru fixadheeran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya irraan tanas viidiyoo birootiin isinii dhufee jiran isiniin jaa viidiyoon tun maaliitii jechuu keessan oolamtu. Arraan tana caaltuutu telefoona na dawwalee telefoona kiyya bakka isin irraa argatte hin beeku na dawwalte. Rabbumaa jiitii ilmootii bakka isii bakka hajjiin geesse hoo beeytanatti himii naan jette kabajumaanii isinis na gaafatte jechuudha. Hedduu takka haa galatoomtu isiin kabajaadhaan hojii dubbachuun siiti hedduu takka na gammachiifte jechuudha. Linnoo isinis ilmoo sii tana gaafachuudhaaf mirga qabdii garaan waa dhale sareedha jaani. Tanuma akkasiiti bas na yaani turte eegaan isa gaafachuullee dhiise jechuudha. Hedduu takka garaa na nyaatte ammaan tana. Bas gizeen ammaan tana inni alaa dhufe jechuudha. Dirqamaan isa gaafachuu qaba jechuudha. Wanni naa bakka isiin jirtu natti himuu baate yaa isa yaa ana jechuudha. Isa jiraachisuudha. Lubbumatii tanaa jibbe. Hoo ilmooti taates inni kun akkanuma godhaa boru. Waan jettu takka na dhaga'ame jechuudha. Ilmoon ilmoodhaaf magantaadha yaan isa. Takkasiiti arraan tana gizee inni dhufe. Mataa isaatiin adda baqeesse jechuudha. Hoo inni kabajaadhaan bakka micoon jirtu natti himuu baate arraan tana maaliin zeetatti danfisee naqa isiniin jaa miti, arraan tana wanni dhugaa isa godhu jechuudha. Akkasitti gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, gizee nu dhufe suutumaaniin, yaa habiibii, eessa jirti gaa micoon tunii, bakka isin jirtu beeytaay, masruufa kanitaa fi akka nama maallaqa isiidhaaf kan nu barbaadee garteemi, akka nama hafaadaa fi aannan sii isiif masruufa kan nuufii barbaadee tokkottiin isa kana gaafadha jechuudha. Hoo inni immoo karaa masruufa kanaan natti himuu dillee, Caaltuun mee maallaqa $5,000 kannaafi hoo ilmuma tiyya naa deebisee naan jetteen isaan jaa jechuudha. Waan karaa inni karaa maallaqaatti jechuudha hin safaatu. Ilmoo isaa sanirraa inni maallaqa irra jaalata jechuudha. Akkasitti hoo inni karaa maallaqaa kanaan kan didu taate, boortaadhaan hin didu jechuudha. Dirqamaa jechuun isa dubbachiisa. Inni duraanuu hoo kabajaan itti dubbatan kabajaan beekuu basan ammoo niin haawala jechuudha isa hojii akka kabajaadhaan. Hoo inni kabajaa jedhee dhiitichaan mana kana keessa oofa isiniin jaa, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkasittiin isiniin jaa, hanga dhuma viidiyoo teenyatti nu faana turaadhaan isiniin jaa. ها، رفع رفع، أهلين. السلام عليكم. وعليكم السلام. Dhuftee? Arranta hedduu takka na gammachiifte bineensanaati. Maaliif? Bas hedduu takka kanumatti ta'e. Na gammachiifte? Maaltu maaltu? Bas akkanumatti ta'e. Dasuma na jette yaani akkanumatti. Nyaadhu? Oh, shukran. Yalla. Maaltu si gammachiise? So malee. Yaa. Dafuma ka'ee si gammachiise? Eh. Bareeda. Maali hoo? Kamaa takka hin godhimu. Aywa. Atiin kun jaarsa kiyyaa. Ha? Insha Allah Rabbiin jaalate ilmoon teenya gizee dhuftetti abbaa ilmoo tiyyaati. Habiibii kiyya. Maal? Maal? Maali? Maal sin gammachiifne? Maali? Arraan tana jaartii qaceeltuun sii tahaa yeesitiin yaade. Bas yaani dassi jechaan jiru na fakkaattire. ليش دسني دسني يعني؟ Amma nyaata kana malee ani quban qabdu waan ani jechaa jiru. Tama alhamdulillah ila rabbi inni. Alhamdulillah. Yoom jettee yoo? La, maaltu maal ta'e? Waan takka illee, bas akkanumatti na gamma, yaani gammachuu takkaan qaba. Bas. Maali naaf atiin kun jaarsaa jaartiidha, gisee takka illee hojii gammachuu hin qabnu, afaan olii banuu malee. Alhamdulillah rabbi alamin. Rabbi galanna gahu. Ayyo. خلاص sanbare wanni yoo maal. Hanganuma. Akka alhamdulillah maal jira, alhamdulillah wanni jira jira. Alhamdulillah jedhanii haa namni kilmaa bareedduus nama inni darbana fakkaatu. Mush alhamdulillah jedhaniitu macallisuu qofaan osoo hin taane. La, amanuu dhabeetiin jira. ليش amanuu didda? Yani ليش أنتم يعني dilanumaan hamtuudha? Jechuun gasii takka akka naan jettu illee nagarre. Hayyee. Sanumaa fi yaani keef yaani har'a akkamitti wanni akkana afaanii bahee. Moo nama takka jedhe sin jedhe. Akkama jechuudha. ليش أنا jaarsa kiyyaa waqtiin fedhetti habiibii jechuun hin danda'u? Jechuun ni dandeessaa. Karraa kun adduma ree. كيف adduma irraan tana? Ha? Annumaatu giseen akkana jeenni gammadaa, hedduu takka gammadee wana jaanse teessatuma nam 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 jechuu malee maafish. Alhamdulillah gammachuu alhamdulillah yaala jira, rabbi galatoonfadhe, yaa rabbi galanni isaa koo. Galateeffattee dubaree habiibatiin takkaas ni jirti, kilmaa bareedduu. If jijjiiruu keetiif hedduu takka galatoomiin takka ni jirti. Ha? Takkumaanii miti irruma irraa sin jedha. Takkumaanuu miti, gisee takka illee kilmaa bareedduu haa sirraa haa dhaguu jeetitiin si dubbadhe, sax wala la? ما يعني أما لا، ده انت خلاص دي اساسا زوج ما ينفعش الحلاوه. لا تم. كلمه بريدو زوج ما ينفعش. لا تم nama nagaan ture ma. Nagaa ture, siitu nama nagaan ta'uu dide malee asasan gisee namni miskiina sitti ati gubbara bo'oo barteemi. Ana maal balleessite tamaam yaani wanni an balleessi maal? Wanni ati balleessite moo? Galatoomi habibatii. Kan emili sun gochuu dhabe? Dhoo dhungate maal ta'a? Maal ta'a? Ani tun jaartee miti. Yaa akki jaarsi jaartii miila dhungatu hin garre gaa. Hii. Takkaan agarreetiin jedhe takkaa jaartiilee miila dhungadheen beeku jaarsa jaartii miila dhungatu illee agarreetiin jedhe. Saniifuu kilmaan bareedduun afaanuma kee kana wasaq kana keessaa hin baatu jechuuni. Haa? Sitti dubbachuu jiraan namichaan. Yaa akki maal isa? Maali ati akkamitti kilma bareedduun hanquune? Galatoomii jechuun kila bareedaa miti. Yoom jettee hoo yoom jettee ammaan tana jettaare? La waan yaani akkas naa jetteef galatoomii isin jenne maal dhageenye? Galatoomii. Hayi galatoomii cinaa wanni bareeddumme. Maali gaati qoyye dhiinni kan kee akkana iyyite malee isin dalagu isaati. Ati tuban hin fahamne. Reefun tana maal isin jechuu jira? Hayyee tamam. بكون شخص مختلف سنجي حبيبي حياتي يا روحي سنجي تجرا هدو تكنا جمعتي سيلفون كيتي بقنا جي أما نخي سنتي هيا ايوه نعدو خناو غلط التنادي زوجتي ايه ها التنادي زوجتي غلط ها هيا بقان غلط ما هيدا بدلت كلمة بريدون عن جتو أنتم صاحبة خاتمو جارتي منتم يا حبيبي غي يا كبر جارتي كجارتيني كلمة بريدة كان جرو يو جارتي ما نجيست يعني جويا هون دقبو ديفتي سيقبو دي سيرافي اللي تاتو بس كلمة بريدون سنجة شجرة سيقلا جراتي دوبا ما كلمة بريدون ما كنا سنجة تنجرو دوبا كلمة بريدون أكنا تانا ما جرى إنما إياه ما جرى كلمة بريدون أكما كان سنجو بيتري سكري كاورو سودان نانجري سودان سنجة كيفك يا حياتي ها؟ خناك قلت لا خاص سكرنا كاسة سكرنا كاسة هيدا كانوا قلت تاري أكم تمي يا أخي أكم أقول في الزاد إفجز أوفيت إفجز خبر جنب بيتو ما كان بولا ليش بات؟ كلمة بريد ولا نسيت بس جرا ليش بات؟ ليش بات؟ أكم وصلنا قولوا جرا أوه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا رب عيش ريلاكس انت امانتنا ايوه كويس شيء انا قبضت خير ها شيء انا قبضت لا ها لا لا رقاد بچو يعني جني قبضت ملي ليش يعني نغانجرت ليش ها ليش امو دقيقه نما مراتات امو دقيقه نا فيا ما يجو لا ما انت كله ها انا كلمتي كلمه ببرد جي اني عن جد لبونتي بس لا قاعد بتجراتي ها ما انا لا كنت كم ها مش اما اللي متي الكن اللي برو في ناس ترى بقى في ناس ري الكن اللي ربكيس يعني نمني الربا ناس ولا نجرا نجرا نمني جزيرة دبير في قرتمي هذا الشيء طبيعي يعني يتكلم مع حاله يعني ما نام عنها صوم وانا مجراتي عادي yeroo tokko tokko rifadhaa yoo halkan yani kaasee itti muufa jedha waan. Hayyee baga rifatte. Wannaa jedhee ammallee amma waa irraa fi ammoo ammuma daqiiqaa takka nama nagaa taata daqiiqaa lammaffaa nama xiqqoo yani rakkoo qabu taata yani xiqqoo akka tokko nafa fakkaatu. Yani ammaan tan kabajaan soo jaasoo kiyya kana sinteeneeti. Hay kabajaan nama jaasoo ammoo daqiiqaa takkatti. Amma sagalee tanatti ol hin qabin kaawwa. Suutanoo jaasee gisee haasoitu wayi. كنو كجنو كنا كنو خبجاني سو جاسو جرا خبجان بيت صح ولا لا سلا ترى فورا متى تكان خايفة تاجي ها كان ما دبدي بركان لا تكس فيتا مالي فرقس اكس فرو بانانا كان خبجان سو جاسو جرو نوجتا سي لقيفت شوف يا حبيبي يا روحي يا عمري انت هيجا انا انتم جرتتي وهنده waan ati taatus waan itti ooltes waan itti jirtus waan gootes baruun qabu waliin ture. Baruu qabda ta'an okkina maatu badere haa. Takkasitti mire. Inni mee anuma fa'a haasemee haala jireenya keetii waan ganaa godhu deemtus ni jiraame. مثلا micootee teessan fa'a bakka keessa fa'a ni jiraame. أما كنا بكنتر الافتراش. Maali inni tun jaarteetii miti? Reef bakka hin taane jette amma. Eessa? Eessa? Bakka hin taane amma jette. Dhaggeeffadhu, asitti dubbachuu jiraami nagayaan. Bakka hin taane amma jette. Dhaggeeffadhu, bakki hin taane takka hin jirtu. Ani tun jaarteeti, waan ati taate, waan ati goote, waan ati itti jirtu baruu hin qabu. Saho lala. Waan ati goote Sanuma kana san keessaa. La atama walumaa gala osoo achi hin dhaqini waa'ee mucooti yaa anumaan gaafatin, achuma dhaabe kalaas, waa takka. Akkam? Achuma dhaabe, waan biraa yoo na gaafachuu barbaadde na gaafadhu. Yani matalan ni jiraame aadiidhaan ta micoota ittiin nan naqu beektaa? Bas wanni nan jechuu fedhu ni beektaa? Yani micoota na hoo ka gurguratte taates aadiidha. Ilmoo teeti. Sax walla la? Akkam ilmoo nama, akkam ilmoo ta'an gurguradha? Yani bakka hoo. Atamma ilmoo ta'an gurguratta? Yani hoo haalli kiyya akka haala keetii taate numan gurguradhe, aadiidha. Lakka bu'an gurguranne illee anu waa takka waa'ee isinatti haasa'e. Hayeetama hoo biyya galfattellee. Waa'ee isii waa takka ani na. Maali jecha haa micoon tun ammaan tana haadha bira hin jirtu. Masruufa feeti. Higa. Aniin tun ilmoon ilmoo magantaadha. Hooni ilmoo siya dhala isoo isin akkana taate waan hin feeneef. Si galee aannan illee maan taane. Ilmoo teetiif tana. Masruufa. Teetiif tana wanni wali fidu maali? Hii maali? Obboleeyyan. Obboleeyyan. Kalaas, kanaafuu guyyaa dhuftu sana gaafadhu. Laa. Amma misaala afaan biroo eessuutti hin jiru bara. Wani nan jechu jiru, masalan hoo isin aannan feete. Hoo isin faadaallee feete. Yani masruufaa jiraami. Namni guddaan masruufa fadha. Fama baala yani ilmoo tokko saniifuu yani saa'iduun barbaade, yani masruufaan kan nuuf fedhe hoo isin jirtee silaa natti himtee bareeda ture. Akkasii kana san naa kenni. Eh? Akkasii kana san naa kenni. Akkam? Akkam? Masruufa isii kennuu, masruufa kennuu barbaadee bare? Eh? Nakkeen anatti fayyadama. Kalaas. Micoo finji ati eesh dakhalak nyaattee dhuguutti hin jirtu? Mucoonis nyaattee dhuguu jirti, bakka anaa olii jirti mucoon, kalaas bakka ajaa'iba. Eesh bakka anaa olii? Bakka ajaa'ibaa gaarii sin jedha kana. Eessa bakka ajaa'iba kan masruufatti yaani atiin kun dalagaa irra hin jirtu? Yaa akii, nama anaa olii, nama ajaa'ibatti musha irraa miti, guyyaa isin guddattillee akka yaani darajaa Mee guddaa. Gurguradhee jiha. Haa ta'u, yaani yaada bira qabda? Yaada biroo yaani jiraami. Maallaqa hayyee siif hin kennallee. Mush kanaa miti. Hatta doolaara 5000 illee siif hin kenna. Mushkila hin jirtu. As kennu dura. Eessa jirti mijoon? Dura as kennu. Siif hin kennaa hin jee. Dura as kennu jedhee. Siif hin kennaati nan amantu. La. Namni hundi akkuma keessa seeta. Birrii argu malee amanu. Yaani natti himta bakka mijoon jirtu. Birrii argu malee birrii agarsiisu. Birrii hoon si garsiise bakka mijoon jirtu natti himta. Dura birrii ijaa argee. Natti himta! Natti iyyin abbaa, birrii ijaa argee sin jedhe. Natti himta isin jee barate. Maal si wanni situ maal? Bakka isin jirtu. Inni. Eh? Inni. Taa'e habiibii kiyya. Ifii dhaan na dhugii siin jedha. Saha la booda siif hin dawaa qaba. Amma kanaafuu yaa kiyya mucaawwan yaani bakka ajaa'ibaa jirti, waa'ee mucaawwan dhiisiti. Bakka ajaa'ibaa tanaanii tun jaartiteeti, bakka isin jirtu hoo natti himtoo maal taatati? Amma gattaa kanarra. Eessa keesse? Eessa keessa kaa? Amma yaa kiyya nurraa gattaa. Hin taa'u, eessa keessa natti himtu malee. Atiin kun sa maaliif seete? Maaliif seete? Maaliif seete? Hanga maaliif seete asummaan kun? Waa akkam na godhu isaati na ajjeesu nama maal? Laa, si ajjeesuun fedhu. Hoo natti himte maal taatati? Hanga reefu kabajaadhaanis sitti dubbachuu jira sax wallaalaa. Amma yaani akkam na godhu dare. Dubbadhu haati. Akkam na godhu jirta jettaas, akkam na godhu feeteetta anumaatu. Yaa kiyya, mucayyoo bakka isin jirtu anuu hin beeku. Kaf hin beekne, kaf hin beekne. Kalaas, anuu hin beeku, reewwanni biraa maal? Sababni? Kalaas, hin beeku, hin beeku. Keef hin beekne, keef hin beekne haa? Keef? Eessa keessa mucayyoo ni gurguratte moo? Haa, ni jeefte moo? Yaa kiyya wanni. Biyya galchite moo? Natti himi. Haya, namoota erta kan dara. Bagaan si hudhe os. Os natti himtu himi amma. Kalaas. Lubbuu teetiin jiraachuu ni feetaati. Kalaas, ilaa mucaawwan biyya galteerti. Biyya eessa galchite? Maallaqa galchituun qabdaa? Maallaqa galchituun qabdaa? La, biyya yaani ati biyya galteerti sin jedhe, walumaa galatti maallaqa jaartii biyya Dubaay irraa ergee jennaan akkas galchee. Hayee, maaliif hin quban qabne akka ati jaartii teessanii hojii haasofte, akkamittiin an quban qabne? Sababa maalirra dhaabbattee maallaqa si ergite akka ati galchitu? Sababa maalirra? Kalaas, yaa kiyya wanni isa maal isaa? Leeshi si gadhiise saati, leeshi si gadhiise leeshi. Haa? Ati akkam na godhu feeta hanga hunda? Maal balleessire? Maal balleesseetta? Haa? Ati akkam na godhu feeta, akkam na godhu feeta meeti? Yaa kiyya wanni isa maal isaa? Akkam na godhu feeta meeti, akkittuma sana qofa. Waa takka wanni isa godhu hin jiru. Waa takka wanni isa godhu hin jiru. Akkamitti? Mee gabbuyi. Gabbuyi akkatti. Gabbuyi haa namicha na gabbuyi gisa si jaan gajjii. Gataa. Maal? Gajjilbeeffadhu. Eessa gattaa? Gajjilbeeffadhu. Nuu taa'i. Taa'i sin jenne jilbeeffadhu sin jenne malee. Maal balleessee jilbifadha? Jilbeeffadhu haa. Waa. Ati hanga yoomiin na tuffatte akkanatti haa? Akka yoomiin na tuffatte akkatti? Maal balleessee fadhe? Maa akkamiin na tuffatin haa? Ani maal balee wanni an balleesse maal? Wanni ati balleessite moo? Wanni ati balleessite gizee naamusan sochjaase haala nafsii qabdaayii naan jetta. Tamaam? Takka dhabar. Qaalii hin gootu lammaa sax wala Ma qaalii hanqee maal? Mucoodhaan kabajaan natti himennaan na didde. Mucoo yaani mucoo har'aa mitiiti guyyaa biraa yaani waa hunda si dhugaa jiru adda baasitti. Amma hoolatti himtee hoo? La ammaa miti amma takka har'aa miti guyyaa biraa sitti. Guyyaan biroo guyyaa kam dhiira? Guyyaan biroo. Kala guyyaa biraa sitti maal sin jedhe har'aa miti. Guyyaa biraa sitti. Ati jilbaan mana kana keessa wanni si oofe malee kabajaan takka hin jirtu. Olii gad deeme. Eessite? Jilbaan. Yaa kin dhulis qaama maal isa qaanfadhu xiqqoo malee. Hin qaanfadhu. Laa xiqqishu malee qaanfadhu baa. Hin qaanfadhu qaanyiin hin jirtu. Keef qaanyiin hin jirtu maa? Hin qabu qaanyii. Keef? Maa adri. Naa biti. Maal si biti? Qaanyii. Yaa kin jilbeen dhukkubaara maal taate? Dantaate. Dhagarraan deemsi hin jechuun jira. Maal kun lafa kun dhagaadha. La sababnummaan jilbaa lafarra deemuuf maal? Yoo deemtu boondee abdaa jira michana. Deem yalla. Deem. Kabajaan qabdu. Maali? Jilba si dhukkube? Osoo maal dalayduu jilbi si dhukkubati? Osoo maal dalayduuti? Dafi! Amma gawre. Dafi deddeem yalla بسرعة. Way ijoollee maanta adda addaa barachuu jirtu na fakkaata. Harre. Maqaa horii illee na balleessite wallah. Jechoota siin jiru fixadheeran. Jechoota siin jiru guutuu fixadheeran. Mee asuma maqaa bareedaa tokko ofiif baasime. Kan hin ganaa si yaamuun. Kan hin ganaa si yaamuun. Khalas salaatii dhufa. Natti himi siin jee. Maal natti himi? Maal sitti himi? Maqaa ganaa si yaamuun. Maa maqaa kiyyaa na yaamta? Leesh maqaa keetiin si yaama. Ati nama kan maqaa keetiin si yaama. Yaa kan hunda yaani akkam akka. Natti himta moo natti himta maal? Maal sitti hima saan? Maqaa. Kan hin ganaa si yaamuun. Waan fedhe jedhi naa. Maal si ta'a? Waan ati feete. Sareedha moo wasakha moo najisticha moo? Haa? Maal? Kaisaa ikhtaaradhu ati? Yaani kana hunda yaani na tuffatte? Duraaniin akka namaa si ilaalaati. Na tuffatte jaabar. La dhugaa dubbachuudhaaf jaarsa jaartii hagan hunda jaartiin jaarsa tuffatte. Yaa natti timeel. Maqaa kamtu si ta'a? Hagan hunda jaartiin jaarsa tuffatte gaarii mitiiti. Waan akkana godha dhiise wanti akkana godha eebiidha. Eebiin hin jirtu. Amma yeroo salaata rabbiiti gabbee salaatii deebi'aati. Na jalaa godhe. Deem salaanni hoo sii qabale deem. Deem. Salaata sin dhorku. Yalla. Akkasitti egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa hedduu takka na aarsee jira namichi jaldeessi wasakni kuni. Maaliif hoo jettanii waanuma godhu dhabeetiitiin isaarraan tana jilbaan mana keessa oofe jechuudha. Bas wanni xiqqisee takka takka irraa nu obsisiisu waliin wanni inni ji'ee micoo boodaan si hima waa hunda takka takkatti ammaan tana salaatiitiin dhufa ji'ee kute. Ammoo gizee inni dhufe jechuudha. Daruuriin himsise hanga inni naa himuutti yala hafuuf hin deemu jechuudha. Micoon hedduu takka garaana nyaatte ammaan tana turre jechuudha. Egaa micoon haadhaa adda baate. Inni immoo bakka namatti takkaa kannee biyyiitti inni itti galche hin jiru na fakkaata. Asuma keessa jirti akkiit namaaf kannee. Akkaataa deemee namatti gaafatu dhabe jechuudha. Akkasiitiin isin hin jaa namumaaf kanne malee bakki inni geesse takka illee hin jirtu biyyi inni geesse hin jirtu jechuudha. Wanni itti shakkee jechuudha. Gizeen maallaqaan sii kannaa doolaara 5,000 gizeen hin jeensanii kaasee doolaara 5,000 san fidi. Siifin fidaa micoo bakka isin jirtu siifin manaan jee beektaa. Wanni na fakkaachaa jirti mumkin maallaqa inni maallaqa mucoo gurguratee maallaqa san nusa uummataa kanne nusa ifi hambifatee mucoon agarsiisuu deema na fakkaatte akkiid mucoo ni gurgurate jechuudha. Taakasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa galatoomaadhaan isin jaa hanga dhuma qophii teenyaa nu daawwachuu keessanii fi hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti nagannaa turaadhaan isin jaa.